fidate kana laallee kaanii walitti yoo deebinee tiksi fidate waan ta'eef tiksi isaa kana laallee walitti deebinee. Yaa itti fafaayyee. Eeshi keessa deebii yaa afur jette miti. Yaa Israa'el dhagaye. Waaqayyoon keenya Waaqayyos tokkichaa jedha. Miti? Yes. Eeshi. Waaqayyoo tokkootu karaa sadii mul'ate kan jedhu meere. Waaqayyo tokkotu karaa sadii mul'ate kan jedhu meere. Akkas jedhee barreeffama. Garaagarummaa barbaaddeeti. Jechuun abbaan maali jennaan waaqaanaan jedhe, ilmi hoo jennaan waaqaanaan jedhe, afurri qulqulluun hoo jennaan waaqaanaan jedhe. Eeshi waaqni sadii jennaan lakki waaqa tokkotu karaa sadii mul'atee jedhe. Karaa ilmaatiinis, karaa hafuura qulqulluutiinis, karaa abbaatiinis jedhe. Waaqa tokkotu hafuura sadii karaa sadiin mul'atee kan jedhu mee tiksiinii jedhee man. Gaaffiin tokko si gaafadheen ture jalqaba. Gaaffiin si gaafadhe maal ture beektaa? Yesuus Kiristoos gooftaa miti kan jedhu qoraan keessan keessatti barreeffamee jiraayi. Isa naa kenniiti. Waa'ee gooftummaatii mitiin kanaasoo jiru yoo waa'ee gooftummaatti deebine rakkoon qabu si fiduu hin danda'a. Tokko ida'uu tokko meeqa kan jedhu irra jira. Waa'ee isaa dhiisisa kana keessa kun ikkoo akka sammuu akka yaada mataa keetti yaaduu dandeessa. Akka yaada mataa kootii osoo hin taane akka macaafarraatti. Kanaan madaalamuu hin danda'u. Inni koo kanaan hin madaalamu baasoo sababeeti maatiksii beektii yookiin immoo. Gara gooftaa immoo gara gooftummaa Yesuus immoo yoo abbaan mata duree qayyare waliin ce'uu dandeenya. Bakka kanaaf kanuma asirratti maaliif mata duree galee goolamneeti gara kaanitti gaaffiitti deebina. Yeroo tokko mata dureen eegalame waa'ee takka ida'uu takkaa kan jedhu barsiisa Yesuus keessallee hin jiru kuni waa'ee Yesuus kanarraa dubbachaa turre sagalee waa hunda dura ture yoggaa jedhu Waaqayyo durallee turte jedhama. Kanaafuu Waaqayyo dura wanti tokkollee hin turre ergasii ammoo ani sagalee saniin ture jeellee Yesuus barsiisee hin jiru macaafa keessatti. Ani sagalee saniin ture jedhee barsiisee hin jiru. Kanaafuu kuni soba akkasuma deebisee Yesuus foon uffatee ka jedhu foon uffatee dhufe ka jedhu illeen barsiisa Yesuus keessallee miti. Yesuus foon uffatee yoo dhufe waaqa ta'e nulleen foon uffannee dhufne lafee uffannee dhufne waan ta'eef. No akkattiin konkuluud gochuu dandeessu. Achumatti dhumatee jechuudha. No. Akkasittiin konkuluujiin ilaachuun dogoggora. Soba namni waan. Ati foon uffattee dhufte yeroo ati reeffa akkas jechaa turte foon uffattee dhufte moo lafee uffattee dhufteeti? Dhaggeeffadhu baa gaaffii. Qoy meeti abbaasi qoy kan waliin laadhaami darbee. Ustaalamisaan. Mucaan kun nama dubbachiisu baay'ee abbaa isaati nama. Dhiisimee naafis mata duree kan waliin geenye. Ati amma dhiisi mata duree kan waliin geenye walii gallee kaane gara ammootu deebi. Mata duree akkam goone gaafichaaf deebiin hin jiru inni tumu. Walii galuu hin dandeenyu. Amma deebiin si laadhu fudhachuu dhiisuu waliin nu galchu macaafa koko. Gabaabaatti waa tokko siin jedhan dhaggeeffadhu. Anamma gaaffiin kee jalqabarratti maal ture? Waaqayyo sagalee Waaqayyo biratti sagalee Waaqayyo ture. Ishi qoyaan si dubbadha. Ani waan inni biraas gaafate. Nama waaqaa kunoo si dhaggeeffadha. My brother ishi si kaasir maqaa rabbii keetiin si karadha. Si dhaggeeffadha qaalii kun. An kanin si gaaffiin kee jalqaba Wangeela Yohaannis boqonnaa takka irratti ture. Kanatti jette jalqaba sagalee ture sagalichi Waaqayyo bira ture sagalichi isa Waaqayyo ture iddoo jedhu irratti sagalichi Waaqayyo inni sagalichi bira ture tokko sagalichi ofiisaatti gaafa Waaqa ta'u immoo lama ta'anii kana jechuun si jechaaran immoo lama hin taane kana jechuun tokkummaa Waaqayyo abbaaf Waaqayyo ilmi waliin qaban agarsiisuufidha. Waaqayyo lama hin jiru. Waaqayyo tokkicha jira. Waaqayyo tokkichatu kara qaama sadii mul'atee si jedhe. Kara sadii mul'atee Waaqayyo tokkichatu si jedhe kun deebisii taa'ee tan fudhadha. Darbeera kana.
kabra ati tiksi sana naafidi waaqayyo tokkichatu karaa sadii mul'ate kan jedhu tiksi naafidi naan jedhu akka nama si dubbadhe kanatti wordii kana jecha kana fayyadamee kutaan akkatti dubbatu hin jiru garuu trinity tokkummaa qaama sadanii garuu kutaa si ibsu siifan fida sigalee tokkummaa Maalo ani bare anamma akkaataan anamma dhaggeeffadhu ka ila dhaggeeffadhu anamma wordii anitti amma dubbadhe jecha ani amma siin jedhe kana qaxxitaa akka nama dubbadhe kanatti wordii kanaan achirra hin jiru garuu karaa biraadhaan akkaataa inni itti ibsu sadan tokkummaa kutaawwan ibsan kutaawwan iddoo sii kennuu nan danda'a. Ano maalo kutaawwan ibsan hin barbaanne jechatti jette kanaaf irra gaafachuu barbaade. Akka nama jedhe ilaa dhaggeeffadhu kaa akka nama jedhe kanatti jecha nama jedhe anama maaliin siin jedhe waaqayyo tokkichatu karaa sadii mul'atee trinity siin jedhamini jecha akka waaqayyo tokkichatu karaa sadii mul'ate isa jedhu kanaaf jecha ani siin jedhe kana waaqayyo tokkichatu karaa sadii mul'ate jedhee wordiidhaan qaxxitaa akka kanatti kan barreeffame jiru garuu jecha biraa fayyadamee hiikni isaa garuu karaa sadii akka ta'e kan si waaqayyo tokkicha akka ta'e kan si ibsu argamni isaa immoo qaama sadiin akka ta'e kan si ibsu garuu kutaawwan biraa siifan caqasaan si jedhe ati immoo isan fudhadhu jettee sana fudhachuu dhiisuun immoo dirqamaan immoo fudhadhu isiin hin jedhu bakka akka waliin gallettaa dabala. Jecha ati dubbatte irratti malee tiksiin barbaadu inni dammoo naa fidee jira inni ni naa fidellee waan itti dubbatte tiksii itti dubbatte waliin madaalu kanaafuu akka waliin galletti biraa dabarru saba bakka gabaabumatti akka waliin gallee miti ammoo mee dubbadhu gaaffii kan keetiif deebii argatteeti. Ani finin tumurre baay'ee jechuun fagaatanii namoota duracha irratti sin deebifnu jedhe rakkoon qabu waa'ee abbaan manaa jira sumatu dhufee gidduu gale malee baay'ee guyyaa lammaffaadhaati kanaan duras akkasuma otoo dubbadhu dhuftee gidduu galtee manaan baaste fuutee gaaffii dheerisaa adeemta callumatti gaaffii dheerisaa wal mata duree kanarraa achi siqeemii ammaan wallaahi jechuudha. Ani maqaan kee dhaggeeffadhu maqaan kee eenyu siin jedhee maqaa kee natti himtee waan ati natti himtu irratti gaaffii si gaafachaa otoo hin deemee waan ati deebisuu hin dandeenye si gaafachaa lakki ammallee waan ati dubbatte irratti gaaffii gaafata waan ati afaaniin dubbatte tokko qofa irratti hin tiksii fidi siin jedhe maal si gaafadhe akkana nan balaaleffatin ka maalo si balaaleffanne ba'uuna taa'e na gaafachuu qabda baay'ee ani kanaaf hin jenne bar gaaffii cimaa na gaafattee natti cimee naamni miti. Gaaffii deebiin kwanan jechaa jiru. Loojika jechuun gaaffiin kee gaaffii deebiiwwan ati kana itti ilaalchuu jechuun waan ati intineetti dhiistudha malee iddoo kan ittiin gaafatta hordofaa deemta. Kun immoo hordofaa deemuu osoo hin taane amma kun waan dubbatteef tiksii naa kennii jennaani tiksiin kana ibsu tiksiin wordii kanaan dhufe maal jette sila maal jette gaafa ilmi gara maaramii keessa ture abbaan qofaa hojjechaa ture naame deebine bar hundaayyuu dhiisee tiksii qofa tokko qofa si gaafadhe kun amma gaaffii tiksii tokko qofa si gaafadhe kanaaf rakkoon qabu bakka amma garaagarummaa keenya walii kabanya by the way waan asii deebis fudhachuuf dirqaman qabdu atillee ammoo dubbadhume intinechuuf abba bara dhumaa kanatti jechuudha kan inni nutti mul'ate karaa sagalee isaati. Walumaa galatti mata duree irraa dubbachaa turtan irratti ragaan hin argamne maaliif ragaa fidi jennaan hin jiru jedhame. Barsiisaa waan macaafa keessa hin jirrellee barsiisaa ijoolleellee karaa barsiisa macaafaa hin ta'in dubbachaa akka turte nu galee jira. Meedhiisa abbaa manaa rakkoo kanadha. Har'a abbaa manaatti deebisime. Lalisaan amoo baladhume. Dhiise amoo jirta? Ustaaz Lalisaa. Inni jiraanii rakkoon qabu hiiko. Kanaaf mee idduma kanarratti Kiristoos sagalichi foon uffatee dhufee ka jedhu yoo sagalee uffachuun uffatee dhufuun waaqa nama godhu taate hirkoon lafee uffatee dhufe moo buukii uffatee dhufe illee ragaan irraa fuudhame.
Ustaz wajjina sun beni fati. Atumti katita olga fanno. Rakkoo miti sagalichaatu foon uffatee jedhee dubbachaa turte mereef. Ati maal uffattee dhufte? Dogoggorri keessa seeti. Rabbiif nama gaafa wal bukkee qabdu komper goote gaafa haasoftu dogoggorte. Wal cina wal bukkee qabuu miti ammaan tana waa'ee ati maal uffattee dhufte? Waa'ee koo haasaan jiru. Ustaz waa'ee koo haasaan jiru. Waa'ee koo haasaan jiru. Anaan gaaffii keessa na galchuun qabda anaan fakkeenya wanna kamii wajjinuu waa'ee Rabbii waa'ee uumaa haasa'a anaa wajjin wal fira qabdee